Bismillahirrahmanirrahim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu nagaa fayyaa keessanii jajjabaattu jirtu. Har'allee kunoo dhufnee jirra deebinee jirra. Harka fuunee shamaa shamaa jirtu mirqaana nagaa fayyaa keessanii. Asumaan harka kiikaa gubetellee ilaalaa hinnaa dibadhellee ilaala. Egaan kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Sa'aadoo Show. Egaa har'allee nyaata qabattee dhuftee jirti Sa'aadoon keessanii. Egaa laayikii, sabskiraayibii, sheer godha. Sheer, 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 sheer godha. Sheer godha. Har'a nyaata hojjechuu deemnu macbusiidha. Nyaata macbusii hojjechuudhaaf deemaa jirra jechuudha. Akkaataa itti macbusii hojjennu bifa salphaa ta'e ilaali. Yeroo daddaffii keessatti nama ani nyaata arabaa keessaa nyaanni daddafee haalli isaa naa mijaa'u macbusii macbus macbus maal jedhama si maqaan isaa macbus macbusii kana jechuudha. Macbusii kana zayitii itti hin naqna, shunkurtii itti hin xabbasna, shunkurtii kanatti mootu dijaajii itti aansine yookaan lukkuu itti aansine jechuudha. Akkitti hojjedha jechuudhaani akkitti bifa hojjechaa yeroon isinii qabadhee dhufee daddaffiidhaan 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 qimamochee mana madaamii keessaa majbuusa lubbuu baastee ilaali arabni jechuudha. Majbuusa kana baay'ee nyaatti jechuudha. Dura dursoo nyaata keessa majbuus jennaan majbuus ni jaallata. Okay? Araba jaalata jechuudha. Kanaafuu bifa itti hojjetaa jiruun qabadhee dhufee jira. Jalqabarraa hanga xumuraatti na faana tura. Affeerraa kiyyaa timaatimallee garaf garaf goonee murree lafa kennee jira. Lukkullee hanga qiyaasaa miiccinee tolchinee loomiidhaan sooqiddaan itti naqnee jira jechuudha. Amma qimamaa fi qimami walitti aansinaaf jechuudha. Egaa xiqqoo isi shunkurtii fi zeettitti qullubbillee qaba. Waliin hammaasalla jechuudha. Waliin itti dhoofna jechuudha sirritti. Achi boodan akkam goona achi boodan akkam goona jalqabarraa hanga viidiyoo kanaa daawwadhaa affeerraa kooti. Isiniin jedha daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa kuni majbuusiidha jechuudha. Bifa feetan hojjechuu dandeettanii ijoolleen mana kanaa lukkuu miila miila isaa malee nyaatan jechuudha. Foon isaa kan bara gara biraa sanii kan biraa sanii nyaatan jechuudha. Lukkuun aynata hedduutti muramtii mire. Miila isii kana qofa nyaatti ijoolleen ani miiluma isii kana qofa ittiin hojjechaa jira jechuudha. Kanaaf akka feetanitti hojjechuu dandeettanii bifuma kanaan hojjetama jechuu barbaadeeti. Mi ammaa filfilas waliin itti naqa qimamaaf qimami wal duubaa fi wal duraan itti naqa jechuudha. Sooqitti illee itti naqa jechuudha dhandhama isaan of mi'eessa waan ta'eef. Wanta itti godhaa jiru guutuun guutuu isaatti isiniif qabadhee dhufe jechuudha. Aheew aheew kunoo hedduu bareeda hedduu gaariidha hedduu namatti tola. Timaatimii itti naqe jechuudha. Amma timaatimii boodarrallee waan itti naquu deemu isinitti agarsiisuuf deemaa jira. Amma timaatimiin itti haa bilchaatu. Ammas maajii baawudarii itti naqaa jira. Kurkuma itti naqaa jira. Ishi waliin dhaa. Waliin dhaa. Amma majbusiin ani hojjechuu deemu majbus burtukaalee jedhaniini bicaa jechuudha. Bicaa. Isii kana hojjechuu deema. Ruuzii bicaa hojjechuu deemna jechuudha. Amma qimamii itti naqaa jira jechuudha. Qimamiin kiyya asuma na bira jira jechuudha. As godhadhee ayinaa ayinaadhaan itti naquudha jechuudha. Wal duraa fi wal duubaan itti naquudha. Waliin amma sana jechuudha ammallee. Okay. Ammas wal fudhachiisa. Qimamaaf qimamii kana wal fudhachiisa sirritti. Tarii namoonni biraan akka argetti bangaalii wayii gaafa hojjettu arge bishaanuma callamma itti gooti bishaanuma kan itti naqxii timaatima itti gad naqxii Bakka achi booda ruuzii itti ganneetti, kurkuma kana itti ganneetti gahe jette. Ani kun akkanatti hinqulaalla'e dura jechuudha. Dura lukkuu fi qimamoota, timaatima, shunkurtii hundi isaa akkatti qunqulaallaa jira jechuudha. Hanga xumura isaatti yoo ilaaltan irraa hubanna. Amma bishaan danfisee jira jechuudha. Sitti hee bishaan danfaa jira. Bishaan danfaa kana fuudhee isa kan argitee qimamaan tole kanatti naqa jechuudha. Dhandhama isaa baay'ee mi'aaya, baay'ee urgaawaa. Maal jedhee isinitti hima? Ni mi'aawa. Sirriitti. Sirriitti mi'aawa. Egaa amma maaltu naafaa? Amma yeroo akkana godhee ruuzii miicadhee lafa qaba. Ruuzii miicadheen qopheeffadhee lafa qaba. Amma bishaanii fi argitee qimamii qaba. Shunkurtii qaba, timaatimii qaba, waa hundaan urgaa'ee jira. Duraatu fooleen isaa tolee jira. Nan qadaada xiqqoo isii. Xiqqoo isii nan qadaada. Okay. Amma irraa fuudhee amma maal itti naqa? Ruuzii miicadhee qopheessee dinnichaa dura itti naqa. Ijoolleen dinnichaa jaallatti waan taateef dura dinnichaa itti gannaqa. Abbaan feetan dinnichaa itti dhiisuu dandeettan, dirqamaa miti. Garuu ijoollee waan jaalattu kan keessatti naqaaf. Qaaraa kanallee muruu baattanii tokkicha keessa keettan foolee urgeessa. Ni bareechisa. Ni miidhagsa. So ammallee ruuzii miicceen jira. Kunoo ruuzii kiyya miiccee bareechisee lafa kaa'adheen jira. Amma itti gannaqa. Bishaan jala deemaa jira. Bishaan san irraa gannaqa jechuudha. No? Irraa gannaqa. Ano. Ani ruuzii mana karaatti hojjechaa jiru xiqqishoo qiyaasan hojjetaa jira. Isin hanga feetan hojjechuu dandeettan. Hanga feetan. Bifti majbuusii bareedaa normaalii itti baastan kanumaa jedha bakka. Kan isin hin dhibne, kan yeroo takka illee isin hin dhibne. Hangi qiyaasa keessanii guddaa hojjetanii, distii guddaa hojjettanii, distii xiqqaa hojjettanii hanguma kana. Hanguma kana barbaachisaadha jechuudha. Amma akkam goona? Ibidda jalaa qannasnee itti cuqqaalle jechuudha. Gama gamanaan akka hafuurri isaa hin baanetti aluminiyeemiidhaan itti cufne jechuudha. Egaa asitti illee harka kiyya argisiisaa jira jechuudha. Harka kiyya dasna jettee natti bareedde. Warqii tiyya. Harki tiyya moo? Harka tiyya nan jaaladha. Sirriitti nan jaaladha. Akkasii. Inshaallah. Waan kushiinaa keessa hojjennuuf harka akkana nu tolle, gaafa tokko saaloonaa deemnee tolfanna inshaallah. Egaan daawwattoota fi kabajamtoota hordoftoota kiyyaa, kunoo bifa kanaan qophaa'utti jira jechuudha. Nyaatichi maal urgaawaa miti, naannoo kana guutuu ni mi'eessamee, ni miidhagaa, ni urgaawaa. Wow wow, nyaattanii hin quuftan jechuudha. Baay'ee namatti tola. Baay'ee baay'ee namatti tola. Hayyee, hedduu takka namatti tola. Harka kiyya natti toltee jirti. Natti bareeddee jirti akka inni ati badde. Akkasii viidiyoo irra isinii deebisee jira. Kanaafuu akkanumaan hojjetamaa isinin jedhaa. Akkuma amma itti qadaadee isin agarsiisaniin hojjetamaa, bifuma saniin hojjetamaa. Jabaadhaa, jabeessaa isinin jenna inshaallah. Ayyee. Hayyee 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 daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya jabaadhaa itti jabeessaa isiniin jenna laayikii sabskraayibii sheerii godhuudhaan nu faana turaa hanga dhumaatti isiniin jennee jirra. Egaa baay'ee tokko gaariidha. Hayyee. Gaafa akkasii harka kiyya bakka kanaan na gubate jechuudhaaf inni ta'a, yaadannoodhaaf ni ta'a. Abshirri.